واسطم كم ما نفرو نجابتي مو نجار بيلو وايسين الوانت بيك تمال تجر ما نسينا مالتي تسقى بيبلو فينان ومانتا بيلو سينا نتي كونكو ما يرمون كبر ما نف بيلو سينان جرين يماتا ساتي كم دائما كم دائما باي قدر نتيجرو وسوان كانوا عنده بيكنو كم تجلس ولندي إرجع تريمتي بودي قلقلا مرتشي تكن إنقلي نقافة تورتي كذي كان أفوت مالي أدريم ومايو إرودمك يا كم نافجرت أوبريدك بلوكي جو كان وانا سنركنيش بايس يادير أسمع إنسي أدير الرونا رفيسا أولي وفتاك ستيبي فيديو سوني يادين يرون التلكناني بربود هذا مناكية تفريم دك باين ريفة إدمكية أنا سكس ما بعرف الدير أتيو أكم قبوفتي إيه سوفين كون أفكيجر كان مستمع في منا نفرة متي هذا مناكية وهانا نمت تمانو استفكاتا Addunyaan kun bu'aa hojii ilma namaati. Gatii dadhabbiisaa. Namni lammii irraa fagaatee biyya isaa irraa godaanee ogummaa fi dandeettii qabuun jireenya isaa jijjiiruuf tattaafata. Qaamaan ammam yoo fagaates yaadaan biyya isaa jira. maatii koo jechuunis waan qaburraa iree miira jaalalaatiin dirqama isaa baha. Eeyyeen bakka kamiyyuu jiraanne dirqama keenya baachuu ni dandeenya. Baankii Hojii Gamtaa Oromiyaa jijjiirama guddaaf kan onnate. Badhaatu sulula qinxaamaa kan taate magaalaa Adaamaatti kan argamu hoteela Ilkawaabee gara hoteela Ilkawaabee yoo dhuftan aanaa dhufu jennee isin simanna. Paarkingiif immoo hin dhiphatina iddoo bal'aa qabna hoteela Ilkawaabee. Bashannanuuf yoo dhuftan nyaata ammayyaa fi aadaa akka fedha keessanitti ni argattu. Maal kana qofa sagantaa garagaraa fi walgayiidhaaf galma mijataa ta'e qopheessinee jirra. Hoteela Ilkawaabee sammuu hojiin dadhabaa oolee boqochiisuuf siree mijataa ta'e abbaa tokkoof lama. Teessoon keenya magaalaa Adaamaa Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaa fuulduratti nu argattu. Odeeffannoo dabalataatiif Duwwaa 222 114 Duwwaa 93 yookaan Duwwaa 920 390 774 Hoteela Ilkawaabee. Oda elektirooniksiin fedhii uummata isaa hubachuun kan dhaabbate meeshaalee elektirooniksii qulqullina olaanaa qaban yookiin orijinaala qofa biyya alaa irraa galchuun gatii madaalawaa ta'een dhiyeessuun kan beekamudha. Marri isinis oda elektirooniksii yoo dhuftan meeshaalee akka bilbiloota, laaptoop, taabileetii, deesktoop, pirinteroota, kaameraawwanii fi akkasumas waan feetan ajaja keessanii bakkuma isin jirtaniin ni dhaqqabsiifna. Teessoon keenya handhuura Oromiyaa Finfinnee kutaa Boolee irraa ka'uun fedhii maamila keenyaa guutuuf jecha kutaalee Oromiyaa mara dameewwan keenya babal'ifachaa jirra.
odeeffannoo dabalataatiif lakkoofsa bilbilaa duwwaa 911 43 duwwaa 7 yookaan duwwaa 988 60 70 80 yoo jettane bilbilli keenya banaadha yookaan karaa marsaalee hawaasa keenya Facebook, Telegram, TikTok fi kan kana fakkaatan Odaa Elektirooniksii yoo jettan nu argattu. Odaa Elektirooniksiin dhaabbata aara galfii maamila keenya. Odaa Elektirooniksii. كم سنة؟ كم؟ نقوم؟ أيوة شفتها نقوم بلونو بلونا ما تولي نوا يروك أو بايري فادي تولي نوا هلو جيساني مالو باينا غلطوما نسلو فاجر أمو مجين tole galatoma Nagifti كنو Ilona هم ستي كانت تلعب galatoma Mati Jose Charles, Bilo, Charles, Bilo, Bilo, Faraoli, Akkam meeratti suffatan geeddaran. taa'e ni qaqqaba. Yeroon baay'ee deemeera beeki jarreen ani waameeru nama gurguddaan kun taa'anii nu eegaa jiru. Bakka mallattootti argamuuf meerri sinuun qophoofne homaa biloonoo. Biiluun hin jirtu. Nan dhufa jettee jirti. Keessummoota sati jetteef immoo bilbiliiti akka isaan manatti deebi'an godhe. Yookiin immoo maaliif meelaalaadhaaf bilbiltee waliif mallatteessitan? Maal jechuudha Firaa'ol? Siinan. Kaayyoon keessan qabeenyaa karaa koo dhabdan karaa biiluu qoddachuu miti? No. Firaa'ol hin dogoggoraarta. Baay'ee dogoggoraarta. An biiloo kanan barbaaduuf waan an jaalladhuuf. Siinan. Lammata kana soduuf carraasiif hin kennu. Eenyummaa kee sirriitti barree jirra. Daa'ima akka ati qabduuf meelaalaan jaalallee kee akka turte sirriitti barree jirra. Na sobuuf iyyaali. Amma haasaan barbaadu. Qubeelaa sobaa kee kana fuudhuuti meeshaa kana baay'ee. Kan koo miti Firaa'ol. Qubeelaan kun kan koo miti. Firaa'ol waanta tokkoon sittama. Akkati baay'ee meelaalaa jaallattu nan beeka. Meelaalaan immoo faallaa isaati sin jaallattu anaan na jaallatti. Gonkumaa meelaalaa keessa ishee kan jiru gadoo qofaadha. Siinis immoo gadoo qofaadhaaf si barbaaddi. Hin dogoggorin Firaa'ol. Meelaalaan baay'ee na jaallatti kan isheen garaatti baattus immoo daa'ima kooti. Maal? Meelaalaan kan isheen ulfoofte anaarraati. Ulfa maali? Kan isheen garaatti baachaattus daa'ima kooti obbo Firaa'ol. Jabaadhu. Yoo kun milkaa'uu baates meelaalaan kan koo waan taatee homaa yaaddee. Bayi mana kana. مالي مالا Naa bayi mana kana. Mana kana naa bayi. Naa bayi mana kana. Naa bayi mana kana. Naa bayi mana kana. Bayi mana kana. Naa bayi. Waan gochaa kanaaf. فراولة أنا ربي اسمي Waan gochaa kanaaf sirriitti gadi. Amma naa bayi mana kana. Waan tokko dhagahuun barbaadu. Saree wayiidha. Bayi gadi. Bayi mana kana. تيمانو Naa bayi. إيسا أنا ربي Shammaa lakkooftee deeffatta. بيلو بقي بين
ulfamaaliin aan jedhe. Wayyoo firoon. Gantuun kun na galte. Sareen kun. Wayyoo firoon. Ulfamaali akkamitti siin irraa ulfaa'uu dandeessi? Maal jechuudha? An kana gonkumaa namanu. Na sobeetu. Ana aarsuu barbaadeeti malee tasa meelaalaan siinan irraan ulfooftu. Akkamitti siinan irraa ulfaa'uu dandeessi? Yoon isin hin deebisin ana firaa ol miti. Yes. Beelu maal gootaasi? Boona. Dhiifama naa godhi maaluma. Tasgabbaa'ii maal taate? Dhiifama naa godhi. Tole dhiifama siif godheera. Tasgabbaa'ii. Kottu. Si. Taa'e. Tole beelu. Akkamitti as dhufuu dandeesse? Namoonni sun hundi oduu san hunda sitti oduu haasaanu isaan amanuu diddee akkamitti na amantee na bira dhufuu dandeesse? Manaan bilbil maayinni maal taate natti mi sinan natti mi kanan sodaadhe noollee yeroo meeqa sitti maan ture kun hundi balleessaa keeti sinan balleessaa keeti of eeggadhu jedhee sitti maan ture miti wayyoo mee Jaarsummaa maal eeyyus ni erge Siinaan jaarsummaa maalii sin erga lakkii ana uumaa quban qabu waa'ee fuudha isaa waa'ee hirmaa waan natti hime waan tokko quban qabu amma sin achi jirtuure jechuun iddoo ragaa jirtuu hin jedhe amma sin iddoo ragaa jirtanii ragaatti waamamtan jirtanii Lakki ani moo isa biraan jiru ma waliin argine har'a. Tole yaa ta'u.
Siinaan sa'a kanaan bilbila kee cuftaa. Maalirraa jina mana gahu? Dureetti. Hello dureetti. Siinaan cidha akka qabu beektaa har'aati. Afachu. Cidhi ani ibsiit hin beekne maalin ree? Tole. Meelaala tasgabbaa'e badiinkoo maali? Maalidha? Badiinkoo maaloo? Kaleessa mana dhuftee naan hin jennee. Haadha kee gaafachuu qabda turte. Yoo dhufte mana yoo dhufte maa inni rakkinni isaa? Maaltu ta'e mana yoo dhufte? Beektee ta'uu danda'a. Haadha kee irraa qulqulleessuu qabda turte kaleessa. Meelaala. Halkan guutuu bilbila naa wajjin odeessaa bulte. Wanti tokko rakkinni uumamne. Amma naa deemisiin. Amma deemi. Deeman qofaa ta'uun barbaada. Yaaduun barbaada. Meelaala. Gatii kana hundumaa kanan baasaaru siif akka ta'e garuu hin dagatin. Dheengadda firaa waliif roobsan mana dhufanii yeroo waa'ee siinan natti himan hirriba osoo hin rafin halkan guutuu bariidhaan gana mana siinan faadee. Tola. Bareeduko. Fayyaa keeti akkamati? Nagaadha. Akkam jirta naguma? Fayyaa keetu? Seeni ka. Tolaata. Siinaan hin jiru seeni garuu. Siinaan hin barbaadee miti riyyoo tokko bira naannoo kana dhufee achumaan nagaasin jechuuf anas. Tole galatoomi seenaa kudha. Tolaata. Keetu akkamati? Bareeduko. Nagaa keeti? Dubbatti? Seenaa. Tole. Keetu. Seenaa. Kabachiisi. Naasaa. Keetu. Akkamati? Nagaadha miti? Bareeduko. Kana siifan fidee. Galata. Tole. Bareeduko. Keetu. Was gaafadhu? Na gaafadhu. Abbaan keenyudhaan? Siinan. Yoon abbaa jedhe garuu na dheekama. Maaliif? Hin beeku. Haati kee eessa jirti? Haati koo hojii jirti. Abbaan koo haadha koo hin jaallatu. Anaan garuu na jaallata. Si jaallata. Tole bareeduko. Ejoo. Isin gateen deeme miti? Noora. Mukoofte? Mukoofte. Keetu cinaa isaa jirra. Itti argattee? Wajjin nyaanna kan. Jaalala keessaniif kan siinan garuu yeroo yaadu maal ta'a harmeen kosotoo lubbuudhaan jiraatteen jedha dhugaa. Homaa miti. Akka qaroo jakoottan ilaala. Isuma tokkicha kana kuma naafa taasisu jedhe. Isa malee homaan qabdanii? Homaan qabu isa malee. Amma akkam gooturee gara Ameerikaa yeroo inni deemu? Ameerikaa? Siinan isee Ameerikaan deemu. Moo fudhattee deemuu barbaaddere? Lakkisa eessumni isaa Ameerikaa jiru yoo fudhate jedheen
Eessummaa Ameerikaa jiru? Yoom immoo baadiyyaadhaa dhufanii magaalaatti iyyuu hin galle karaa kam Ameerikaa deemu? Dogoggorteen ta'a. Dogoggorteetti ta'a. Hawwii gaariidha intala koo baay'ee gaariidha. Amma ka'aati wanta nyaataa qopheessee harka dhiqadhaa. Hiriyoonni kun eegaa jiran mana rifan. Jala. Maal qopheessee na? Maal wanta raajii? Kottu intala koo. Hello Sina. Nagaadha. Mana keessan deemeen ture rakka carraa. Hiriyoota tokko dubbisuu dhufeen achumaanis immoo harmee fi kee tooraan hin nagaa jechuuf. Nagoo hunduu nagaadha. Jadi nagatti. Nagaan. San booda Siinaan abbaa kee tooraan akka ta'eef Ameerikaan ammoo eessuma kamiyyuu akka hin qabne dhagee waan hundumaa soba akka ta'e inni dhagee. Maanni ni namni akkasii? Maali kun uumamni akkana? Baay'ee nama dhiba. Sana booda wanta uumame hunda sitti meera? Firoo wajjin nutis maaliif xiqqootti hin taphanne jennee osoo waan tokko satti nimini si bira fiigee dhufe. Siinanuu tana kobaasaa maraachaa jiranaan jedhi kaa. Amaraatu ni qullaayyuu abuusuun. Uumama addaati. Bareedaa koo. Yoo bareeddu koo. Garuu ati dhiifama naaf gootettamitti garaa keerraa. Dhiifama siif godheera. Kana siif dhiifama hin goone. Onyuudhaafan dhiifama godha. Ati anaaf bar nama addaadha. Uumama addaa. Ati bar anaaf jiruu kooti. Naa jiraadhu bareedaa koo. Maal inni reekunoo? Bareeddu koo. Guyyaan deemsa kooti har'a. Garuu wanti kee hundi isaa sirratu isaati baay'een gammade. Boona. Maaloo na dhiisteen deemi. Bareeddu koo. Dirqama deemuu qaba. Maaliifi? Sababni isaa ani siif jedhee waa baay'ees dhabeera. Ani siif jedhee biyyan keessa jiraachuu barbaadu. Dhiisee biyyan keessa jiraachuu hin barbaanne keessa jiraachaan jira. Kanaaf ani baay'een si jaaladha. Jaalalli koo immoo si biratti madaalayyuu waan kaasee natti hin fakkaatu. Jirta? Akkama? Dhuftee? Ani kanan jedhu haga ammaatti waa'ee kee wannan hin beekneen qabadhu. Heerumtee? Irsa naaf argite moo? Irsa? Maal tafura dabarsee si kenna? Nuyi sirsaa beeka kana. Gamme lakkii ofii keetiif haraqee farsoon garaachi keessa fixe isheellee garaachi fixu barbaadde moo maali waansa? Atamma iccitii koo ishiitti himtee ishii ofii liqimsuudha yaadni kee. Baay'ee naateef baay'ee ati moo ati namaa naata. Maal baay'ee yaaddeef Gamme baay'ee. silaayyuu dubbisi hin galu ka. Bunaan dhugdu man dhugdaan amma. Hin dhugduu akkam ati daffistee moo? Ati dhugeettee moo? Garaachi koo akkanatti addanaa ciccitu malee kudhan amma kudhan buusi kudhan. Gamme
Shanduwi. Akka ebeluutti sirba morma nama cabsiteedha. Dorgommii taatu 15. Jechi kee lafee nama cabsatan. Ilkaan kee ajabsu. Ada piste. Lafa keessaa dhugaa deemee fudhadha sinii koo. Tole dumbishee tole. Buna akkanaa dhugee beeku dhiyaatti. Galatu. Deem bosu. Waan isin jette utuu dhageesse. Maal jette? Amma buna kana dhugdee of ajjeesta. Maal isin jette garuu? Anis naan jette. Fuudhuu fi dhalchuu caalaa anis kan jedhu kana wanti caalu hin jira. Hin jiru. Sin jaaladha. Anis bareedaa kun. Baay'ee si jaala. Jechuma afaan ishee keessa beekun. Halkan rafeen bulu. Sinanoo. Sinan. Nargini. Hin jiru dhufnee narra. Afachu. Sinanarraa cidha akka qabu quba qabdu sin. Cidha maali? Sinan kam? Sinan eenyuun jedhaan? Sinan keenya kaa? Sinoomitu kun immoo? Qoosaan jiru. Sinan isa naannoo gama sanaa ta'e malee sinan kun. Qoosaan jiru siniin jedha laala na hubadhaa. Jaarsoliin ragaa fuudhaaf heeruma isaatiif teenyee eegaa jirra jedhanii bilbila natti bilbilanii. Hin dhabneen walaa badee jedha. Anis bilbilaanii bilbili isaan hojjetu. Waan rakkate isatu beeka garuu nu amma gaheen keenya cidha isaa waan ta'eef sirbamuu qaba. Sirbamuu qaba. Haa sirbinu. Dabala keessaan dhufne taphachuu gaa'ela gaarii fuudhaaf gammachuu. Baga wal fuutan isin lachuu. Baga wal fuutan isin lachuu. Nukusatee namichi. Hiriyaa isaati moo diina isaati? Fuudhuu isaati akkamitti gadda hiriyaa isaati? Boona tekstiin dheengaddasiif ergi bar miira haarii keessa waan hin jiruuf malee ambar baay'een si jaalladha. Qophaa koo yeroo dheeraadhaaf si jaallachaan ture. Qophaa koo jaalala keedhaan miidhamaan ture. Maaloo boona. Beelu. Jireenyaan dur jiraachaa turetti nan deebisiin. Maaloo boona. Beelu. Jireenyaan dur jiraachaa turetti nan deebisiin. Beelu. Anis bara akkuma kee baay'ee si jaalachaa ture. Si yaadas ture. Guyyaa takkitti osoo waa'ee kee hin yaadin guyyaan ani itti olee bulee hin jiru. Anis baay'een si jaaladha. Bareedaa ko. Maarrii kanaaf jaalala keenya akka haaraatti jalqabuu dandeenya bara. Beelu, ani kana amanuu hin danda'u. Jiruun yeroo hunda barbaadaa turedha. Dhugaa wantan amma har'aatti dhabe hunda guyyaa tokkittiitti waan an argadhe natti fakkaate. Turi, waan tokko qofatu naafa. Maal? Maal inni? Beeluu koo. Ani si dhiisee eessayyuu hin deemu. Kana booda siin ala jiraachuu hin danda'u. Baay'een si jaaladha. Anis baay'een si jaaladha.
Metti qabee mataan dhukkubaara. Gurbattiin raroon kun kanatti mucaa gootti taphattee naftu. Isallee dhiisee adaadu. Wanti kennaan hojjettes hojii gaarii dhattee yaaddaati. Ati immoo jaallatamuuf mee dhagaan ati hin galagashiin hin jiru. Mee callisime waan argite naasa'iniitiin haasaa dhattee naasa'in dubbii hundumaa. Kamidhaan nan jaallatamuuf jedhee haasaa adaadu. Siinaan isoo ta'e hojii ni biliseerratti hojjete hojii gaariidha hojii sirrii dhattee yaaddaati. Isa waan hin beekuun qabu. Nan laallatu. Siifan sigaa callisi. Afaan qabaaf akka argite naasa'in. Sababii keetiin kun hundi kan ta'e. Joonjooftuu wayi. Elaa kenna. Miidhamteettaa, moohamteettaa, sitti dhagahameera, si dhukkubaa jira jedheen kanan sii hiilaa jiru. Sanuun dubbattaati. Akkam? Jennaan jenne malee kan naman jaalladhu kan roobsanii na dhabsiise sidha. Dhugaa moo dhaqeetitti gali kaayinyu si dhowweere. Hin qaanoftooti. Hin qaanoftooti xiqqoo ishee. Afaan kee qabadhu. Akka nurratti gootomtuuf ija babaastutti tu alatti akkas taate fajajjuu wayi. Simiti iccitii mana kanaa guuree dhaqe namicha joonjaa sanatti kenne kan karoora koo bishaan nyaachise. Maal jettee maalo? Dubbattee duuteettati. Meemmee dubbattee maal fiddeeti? Dubbattee duute. Kanaaf si hundumti waan ati mijeeffatte kanaaf fiixaan sii baheere. Siifan! Ammumallee maal ta'a hamuu kee dogoggora hojjechuu kee amantee yoo fudhatte maal ta'ati? Afaan kee qabii. Intala? Kaballaan sitti qadaadala. Siifan. Arraban dheera calisa daadoti. Hoo. Baranamma waaqayyo sitti araarama. Nabbee kachaa jirta. Maalan godha? Anuun dubbanne maqaa isheetti naman jaalladhu kan hin jaalallee godhame. Dhaqiiti itti galii. Itti galuu namuma kanaa namatti salphatatte yaaddaati. Maa sitti ulfaata ree? Akkamitti itti gala reemu? Mee akkamitti heerumu? Maaloo? Kunoo umuriin kee dheeratu malee waan hundumaa sirreessitee jirta akkasirra. Kenna. Maaloo ilmoo? Yeroon kun yerootti wal lolan miti bar. Waan hin godhu nabe bar. Maalan godhe daadoon argitamtee akka isheen taatu. Gaafuma mana taatu gootummaan kan ishee. Sin maal gootan? Yakkamtuun ana. Balleessituun macca shanii ana. Sin waan tokkoyyuu waan gootan iyyuu hin qabdu. Ani gadoo abbaa keef jedhe. Jaalalan abbaa keef qabu. Quuqaman abbaa keef qabuuf jedheen. Jireenya kee mul'isa. Maaloo adaadu? Adaadu? Daa'ima ati waayyuu beektu. Utuun dhiisisiin jechuu qabu. Lakki mucaa koo kun sin baastuun jechuu qabu. Of jaalladheeta waan hin taane keessa si galche. Kanaaf iyyuu ilmoo koo sin kadhadhaa waliin lolii. Adaaduu maaloo akkas hin ta'in. Waan hundumaa kanan godheen murtee mataa kootiitiin adaadu. Waan na gaabbisiisu tokko immoo hin jiru. Tokko. Dhugaa amma xurii qeensaa adaadu. Waan na gaabbisiisu tokko illee hin jiru. Akkas miti. Totolee jabbiitoodhaan maan nan harkuu taateedhaan mucaa koo waan hundumaa dhiisiiti. Haaf waan hundumtu amma jireenya kee akka haaraatti eegalle. Waan garaa si kutu sitti moo adaadu? Waadaan abbaa kootiif seene utuu raawwatiin homaa waan adabadhee taa'u jiru. Siinaan. Keemee nyaatu xiqqoo ishee nyaadhu. Guyyaa guutuu nyaatiin jirta bara. Nyaadhu. Maaliif si dhukkubaa jiramu? Maaloo dhibsiin narraa deemi. Siinaan nyaachuutu sirra jira bara. Guyyaa guutuu nyaatiin oolte. Mooneetiin dhaqee narraa deemi siin jedhe. Narraa deemuu hin dandeessaa?